Nora, amen, amen. Kami to kung nabajito di ani nilikha lala. Biftun fayinan ni kamis, amen, amen, amen. Biftun anan ni kamis fayin of kesa kabusi beera. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ibe baate rufte gatte galta na manta. Hallelujah. Sefanya ko konna sa ilakop sa kurafur. Ya namoota tiyon sagale gammachuu dhageessisa. Ya saba Israa'el sagalee keessan guddisaa ol kaasaa. Ya namoota Yerusaalem garaa keessan hundumaan gammadaa. Gammaduu keessanis beeksisaa. Sisitti bara dhabe sana Waaqayyo sirraa kaaseera. Diinota keessa sirraa deebiseera. Waaqayyo mootiin Israa'el si wajjin waan jiruuf ati si'achi wanta maa hin sodaattu. Ameen. Hallelujah. Waaqayyo mootiin Israa'el si wajjin waan jiruuf ati si'achi waan amaa hin sodaattu. Lallabi mila nama maawale arga gaafadha ani jedhan Waaqayyo mootiin Israa'el jedhame. Na wajjin waan jiruuf si'achidha. Ani waan amaa hin sodaattu. Mejela waan amaa hin sodaatudha. Hallelujah. Amen. Karaa kee duraa xanxaraa tokko diigama namicha kai kottu. Sagalee waa'ee kee dhaga'anii dhufu ati dhufuun tokkuma ta'e natti fakkaata ala turte deebite ta'e kee hin beeku. Garuu amen amen. Guyyaa kanatu guyyaa keeti. Amen. Uftee beektaati lafan. Na ilaali. Nagaan siifata. Amen. Amen amen. Amen. Ufteen beektus. Waliin beeku. Garuu ba'aa baattu tokko qabulati. Baasutti ulfaatu jira. Amen amen. Amen. Tokko hallelujah. Amen. Yesuus gooftaa. Amen. Fayyaa kee irra rakkootu jira. Amen amen. Amen. Kan biraa immoo siin bara kana waggaa walakkaadhaa kaasee seexanni yeroo cinqii si jalaa gochaa yeroo cinqii si gala wanta hojjettutti lola baay'ata jireenya keetti lola baay'ata amma immoo fayyaa makee irra lola guddaa jira yoo si ergine fanatti ofaa kennuftee dhufteen beektus jala Amen. jala si ta'eeradha. Amen. Hallelujah. Amen. Kan amantu siifiyyuu siifa ta'u. Amen. Xinnoo shoon laagaas siifiyyuu siifa ta'u. Amen. Siifa ta'u kan amantu jedhe. Amen. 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 Afuura kee humnaan akkuma qabdeertutti lafan qabeeroon qabeera atis qabdeetta. Amen amen. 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 Lafan qabeeroonis qabeera. Sirriidha. Atis qabdeetta. Afuura kee humnaan danuu sadii bakkeetta. Tokko. Lama. Sanumaa. Bahail. Bu'ii keessa. Galata kan qabu Yesuusiif. Amen. Amen. Aanin du'u. Amen. Jireenyattan jiraadha malee. Gaarummaa gooftaa koon odeessa. Seexana garaa isheen bobeessa. Hallelujah. Qermeeliyoos gubbaa dhaqee hennaan taa'e Akiyaab loltuu isaa 50 lakkaa'e hennaanatti ergee garaan kun sodaatu waaqarraa naa dhufa biddisa nyaatu. Hallelujah. Amen. Yesuus gooftaa. Amen. Amen amen. Amen. Lafammaa ani qabe waan jiru beektu. Erga gaafa kamisaati? Dhugaadha? Dhugaa waaqa jiraataati. Kamisa ganama hojii dhaqeen achii deebi'uu dadhabee manatti galee ciisee ammas amma manaa ba'ee dhufe. Ammas ammaa kana manaa ka'ee wayyaa goffadhee surree jiidhadhee gaafa sanaa daran surree jiidhadhee manaa ba'ee dhufe. Beektamoo dhumaas? Asnaan sanaan ture nan beekas akka akkas ta'e nan beekaruu dhufeen beekas. Dhufteen beektu? Dhufeen beeku. Nee gaggabadhu? Waan tokko hin jiru laatu. Elaa kun. Dhugaa waaqayyo? Dhugaa waaqayyo. Mee galata kan qabu Yesuusiif. Kottu. Amma kun jiru. Beesinu galata gooftaaf kan qabu. Mee lalofkiyaa nuu jedhan beeku. Yes. Ila kana mantu warra baanu kubaa gattee galtatiyyuu. Iyyumaa hamaa gattee galtatiyyuu. Radabashen dalabashi karadiyaa. Amen amen. Waayuu jira. Waan tokko hin jiru. Maqaan keenya? Galaanaan jedhama. Galaan. Abeet. Waa jira. Waan tokko hin jiru. Dhugaan. Dhugaa. Mee galata kan qabu Yesuusiif harka walitti buuse.
Waliin beeknu walitti himnu. Garuu Waaqayyoo waamee si gaafu. Iddoo nama qabe waan cimaa jira tudhu. Ilaasi nama etuun gara dhugaama Waaqayyo sirriitti ma duddaan hin ciisneen. Soofaa jarra kaadheen tiraasif jee naqeen taaddee gaafa kamisaati. Akkasiin ciisu akkasiin ciisu. Gadi hin jedhu waliin jedhu. Shitti beekti dhaquu yaaddeen min hin dhiisi midhaan isa ture gidduu kana. Dhugaa Waaqayyo jiraataatti. Namni Taa'uu dadhabdaa? hin taa'u hin ka'u. Mee taa'i kayyam? Maal tura galaan? Dhugaadhaa? Dhugaa Waaqayyooti. Mee galata kan qabu Yesuusiif. Ilaamee iyyuma sitti dhaga'amu haa ta'u, dhukkuba sitti dhaga'amu haa ta'u, rakkina sitti dhaga'amu haa ta'u, ana maneera ammayyuu gatii gali. Kana mantu gatii gali. Kana mantu gatii gali. Kana mantu gatii gali. Kana mantu gatii gali. Amma hojiitti milkooftati. Ameen. Ameen ameen. Ameen ameen. Warri xinqolaan xaxanii manatti si gashuuf qophaa'an sun dhaamaniiru. Waan dhukkubaan jiru amma yaaddeen bakka sokkeedha dhukkubi. Ameen. Guyyaa dhuga baatii bichaa deebite. Garuu dhuga baatii sana booda waa harka kee haa galu. Waa harka kee haa galu. Fidii kottu konkolaataa ulfinaa. Fidii kottu konkolaataa ulfinaa. Tokko lama sadii sii gadheera dhiiga Yesuusiin. Ralaba sando laba senda laba diyaata. Zayitii kee kennan. Ameen. Na darbatan malee nan kuffifne. Na sochoosan malee nan buqqifne. Iddoon itti kufee na kaasani. Ulfinaan walitti na baasani. Ameen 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 ameen. Mee namni tokko ameen jedha lafa jirtani. Naa banameera. Naa banameera. Naa banameera. Naa banameera. Naa banameera. Naa banameera. Na darbatan Malee na kuffifne. na sochoosan Malee na kuffifne. iddoon itti kufee na kaasani. ulfinaan walitti na baasani. Na darbatan malee kuffifne. na sochoosan malee na buqqifne. iddoon itti kufee na kaasani. ulfinaan walitti na baasani. Naa banameera. Naa baname. Naa banameera. Naa baname. Naa banameera. Naa baname. Naa banameera. Naa baname. Na darbatan malee na kuffifne. Na sochoosan malee na buqqifne. Iddoon itti kufee kaasani. ulfinaan walitti na baasani. Na darbatan malee na kuffifne. Na sochoosan malee na buqqifne. Iddoon itti kufee na kaasani ulfinaan walitti na baasani. Naa banameera. Naa baname. Naa banameera. Naa baname. Naa banameera. Naa baname. Naa banameera. Naa baname. Utuma dhiibanii achi ol ba'u gaafa yeroon ga'e Harki gadi qabee nama hin danda'u. amma yeroon ga'utti balballi cuufamee nama gaafa yeroon ga'e balbala cuufamaa bana harkisa balbala cuufamaa bana harkisa balbala cuufamaa Bana harkisa. Balbala cuufamaa bana harkisa. Beenam narka qaba. Balbala cuufamaa bana harkisa. utuma dhiibanii achi ol ba'u gaafa yeroon ga'e Harki gadi qabee nama hin danda'u. amma yeroon ga'utti balballi cuufamee nama rakkisa Gaafa yeroo ga'e balbala cuufamaa bana harkisa. balbala cuufamaa bana harkisa balbala cuufamaa Bana harkisa. balbala cuufamaa Cuufamaa bana harkisa. Balbala cuufamaa bana harkisa. Yommaal jeele si kubsaana wallaale olmaa keetu qabeenyaa korra jaale silaamteetu atoo warqee dhammeeti si bal'aadha galannu ulfinnan keeti yommaal jeele si kubsaana wallaale olmaa keetu qabeenyaa Korra caale. silaamteetu atoo warqee dhammeeti si bal'aadha galannu ulfinnan Silaamfeefe yaanni diinni qopheesse Taasiif Fashaleesse. Naadhaaf jetta ol baaftee gara gubbaa Bal'aadha oqooba. Karaa taafe yaanni diinni qopheesse Gooftaas Si fashaleesse. naadhaaf jetta ol baaftee Si bal'aadha oqooba. Ilillee kan qabu mana isaati Yesuusiif Ameen Silee yeroo dhufte si galagalcha Nagala gashu dhugaa Waaqayyooti. Ati manaa koo sin jirtu malee ishee dhabban nagala gashu
jiru ijoolleen ollaa koo jiru kan mana kootti gibbii kootti galanii askiyaan jiran namni tokko hin jiru. Gaafa nufi yeroo nufi achirra gabboo dhabee giddee achirra bee naannoo geessu taa'e. Yeroo nufi as galee jechuudha. Yeroo nufi as galee. Taaksii irraa gabbu'ee giddiin gadi beessatti bu'ee. Amma yeroo taaltee faarfattoo waa jira? Waan tokko hin jiru. Meeshaa nu amantiidha waan tokko hin jiru laa. Iyyitan jettuuti waan tokko hin jiru amantiidhaan. Ameen. Galaana dhukkubi iyyumi keema ameen ameen. Warra akkati milkoomneef sirratti hojjechaa jiran ameen ameen. Waan isaan hojjetan hundinuu karaatti hafeera. Ameen ameen ameen. Maaloo ameen. Waan isaan hojjetan hundinuu feel ta'eera. Namni tokko iyyaa feel ta'eera amantiidhaan. Haleluuyaa. Ameen amantetta. Maqaa Yesuus gooftaatiin. Ameen. Fayyinni kee kan bara baraa ta'u. Qeen kee fayyu, manni kee fayyu, hojiin harka kee fayyu, jireenyi kee fayyu, milkaa irraa kaasi, manni kee milkaa'u, hojiin kee milkaa'u, mul'ati kee milkaa'u. Ameen. Amantetta. Amaneera. Yeroo isa kana dhuftee dhugaa baatu dhibee kee kanaaf. Ameen ameen. Ameen. Isa dhumaa si kee abadee waan ta'eef yeroo isa kana dhuftee dhugaa baatu. Ameen. Isa kanaan immoo waan haaraan mana kee agalu, harka kee agalu, fidii kottu galataaf. Ilillee fidaa Yesuusiif. Ameen. Dhimmaa kaa dhaabadhaa meesin. Yaa dhuftan waan isin nyaatuun arga kottaa. Waan isin nyaatu kanaa boolla isinii qoteera seexanni ji'a 12 gaafa 13 isin galaafachuu fedha garuu hin duutan. Sakki kee. Hafuura keessan baasaa yeroo 3 bakkeetti. Jabalaa isa dhumaa. Qabdu amma eegicha. Dalila. Jalqabi bara ishee rakkisaa kan turte namummaa ishee fuula ishee foon ishee qalbii ishee rakkisaa kan jirte. Hayut በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን humni ajjeesu barbaaddu barana garaa lafaa keettan gassi dabarsa sinyaadha kan ittiin jettu roodaa balaa balaa boos kairraa maqaa Yesuusiin kairraa siyaayifata waaqayyo irraa gadis guutummaa nanda isheetiin lafee ishee jireenya ishee dugda ishee kalee ishee opereeshinii tallaadha nan ajjeesa ittiin nan xabadha kan jettu dhukkuba guddaa kee keessa kan jirtu ergaa namaa kun sagalee guddaa yeroo lama irraa caraani sadaffaa lafaan keessa deemi deemi kee caraani dabani isa dhumaa deemi keessaa lafaan nayi deemi kee lafaan nayi galata fidaa Yesuus. Seexanni si kee adeemeera amma kai nagaan sii ta'eera dhiiga walichaatiin kai inni kana awwaala barbaada awwaalameera. Maal keeti? Yaa Waaqayyo yoo dhuguma kadhannaa raajii gammee nageessa ta'e altumaannaa ga'iiti achitti kadhatamee booddee haa duutu bakka bu'een bishaan kana dhuga jedhee isa arrabni xaxame duutee kafanan yaa asitti fidiin kadhatamaaf jedhee obboleessi koo baatee riiverii baatanii dhufanii riiverii mana kimiitti hin geessin annaa fidin jedhee kunoo har'a Waaqayyo fidee galataaf na dhaabe. Mee galata fidaa Yesuusiif. Warri shakkii hin qabne galateeffadhaa argalati Musaa. Ameen. Haadha koo afaan kee bani. Maqaa Yesuusiin hamaan si kee adu'eera. Manni rifeeteeti baatu. Tasaa ambootti gara riiverii tsaafanii turanii. Maaltu kee adeeme? Akkasumatti jimjeena nyaata jette waliin kan beekamu. Gubanne ciniina yoon amma xinnoo isheen fayyeera wayyaa'ee jedhee amma ka'ee immoo deebi'ee natti deebi'ee duute jedhanii asii afurri koo dhabamee ammoo deebi'ee xinnoon natti furu fakkaate na ciniina asii xollahuudhaan na kee fiigaa akkaataa quba koo keessa deemaa tokko kalaatii koon beeku. Amma inni biddeen ijji sitti gale sikiyaa iyyee baheera. Deemeera sikiyaa.
qaba. Yoo taman wanti amaan marru mana maanguddoo kanaatti galee amma kiyaa ciccitee yaa. Kana mantan bicha nameen jalaa yaate. Amma kiyaa ciccitee yaa. Amma kiyaa ciccitee yaa. Amma kiyaa ciccitee yaa. Namni tokko iyyaana maneeredha. Amanteetta. Ammaan guddoo kanaaf ana sii kadhadha mana keef waan haaraan ta'eera. Harki waaqayyo dheeraa siif iyyuu ta'eera. Mana keef ta'eera. Gaa'ila keef ta'eera. Hojii keef ta'eera. Mul'ata keef ta'eera. Abjuu keef ta'eera. Karoora keef ta'eera. Abba si waamu. Yeroo maanguddoon kun amma bishaan kana dhugan dhiiga oolicha waaqayyootiin lafa bishaanichi kee hundinuu uumamni lubbuu qabu hundinuu hin jiraata kan jedhu barreeffameera. Marrummaan ishee kee waan namaan ciccitee yaa'u. Inni cidhiin inni rakkisu inni kee deemee nyaatu kee yaa'u. Kee yaa'u. Kee yaa'u. Kee yaa'u. Kee yaa'u. Ammuma battalatti na dhageessa baabbaa koo. Utuu lafa kanaan bahin dinqii ofirratti argan maanguddoon kun. Dinqii ofirratti argan maanguddoon kun. Utuu lafa kanaan gahin waan dinqii ofirratti argan. Jireenya isaanii irratti waan dinqii argan. Bara isaanii irratti waan dinqii argan. Hafuura isaanii irratti waan dinqii argan. Foon isaanii irratti waan dinqii argan. Dinqii argan ofirratti. Amma yeroo dhufee dhaqee afaan kollaa shaadhaa mi'aan nattiin tolu amma natti fayyatuman jedhotuman as keessa taa'ol kaa'een dhaabadhee kadhadhaun jedhu akka bishoollee luqqeettuu koo keessa fi gaabachuu hin danda'u. Amma garuu waaqayyoof haa galatu luqqeettuu koo keessa gogeera. Amma garuu natti hin beekamu. Omtuu natti hin beekamu. Omtuu sinitti hin beekamu. Alkool gaafadhaa. Alkool gaafadhaa lafa jirtan yoo ta'an. Inni sila luqqeetti nyaatu amma natti hin beekamu. Inni sila dhaabbiin dhawwu amma natti hin beekamu na kiyaa sokkeeraa jedhan. Achumaan mana kee kiyaa samaan sokkeera. Galataaf deebi'aa dhiiga Yesuusin. Ameen ameen ameen. Waan ciccitee bifa ameen ameen. Waan akka Gaddanaa kadhatamee kenne kaleessa ganama kenneefiin dhuguma bishaan kanarratti sagalee baheera yoo ta'e sagalee irratti kadhatamee baheera gadda baay'ee kubanaan jedhani galuufan qophaa'aa ture kaza raajiin irratti samoona kana guyyaa sadii gidduutti namni ugaa baatan jirtu jedheen ani isaan keessaa tokko jedheen amanee fudhadhe bishaan sana bakka ishee bu'ee ugee isa nafseen keessaa bahe jedhan nafseen itti deebi'eera bakka hin finnanaan jedhanii naa dawwalan. Sanaa booddee kaleessa gadal kan akkasitti bultee maa sanaa bulte kaleessa immoo sagaleen irratti baheera bishaan kana waan dinqii mul'achuu qaban jedhee bishaan sana obaasee booddee shinti beetii deemte akka dhiigaa ciccitee keessaa yaa'ee sanaa booddee nagaa oolte. Bishaan sana duddee booda. Bishaan sana mee galata kan qabu Yesuusii barbaadatu buuse. Ilaala geessetta ati sodaachaa jirta yoona sagantaa kana booda garuu natti sodaattu sun humna dhabeera. Innatti sodaattu inni harka si kennachiisuuf wallaansoo si qabu sun dhuguman sitti sagantaa kana booda harka kenna ta'ee namni amantu tokko lafa jirtu harka keella akka sochoofadhuuti innan sodaadhu nan dhaaloodhaan jala amantiidhaan jala amantiidhaan sinnaalu'ee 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 sinnaalu. Amen. Ammayyuu wanta citee kiyaa ba'u jira. Amen amen. Amen. Yesuus gooftaan. Amen. Hafuura waggaa 12 duraatu irraa ba'e amma. Hafuura waggaa 12 dura.
Ameen. Maqaa namaan dha'u garuu dhageessetta hojii harka namaatti wanti garaa ishee keessa kun citee kee ayyaarrayyuu dhibee kanaan hin duutu guyyaa waaqatti malee. Ameen. Dhaqi nagaan haleluuyaa. Namni tokko lafa jirtu namni tokko garraa fadhuuti Yesuus gooftaadha ni maaloo. Amanteettaa siifa bari'u lafti mana keefa bari'u lafti jireenya keefa bari'u lafti hafuura kee foon keefa bari'u lafti namummaa keefa bari'u lafti siifa bari'u zayitii mana kanaatti naqee ciccitee dhiigaan naqee ayyaa kintaarotii waggaa 30 ni kamee erga waggaa irraati ija koon hin argine waggaa 30 garuu kintaarotiin dhukkubsadheedhan yuutuubii waldaa kana naqaa sabiskiraayif godhaa seenaa ilaalaa amma hin argattu dhuga baatii Yesuus gooftaan mee ameen qorichitti dameen jiru dhageessetta waaqayyo warra amananiif harrayyuu waaqa hojiiti. Namni tokko lekka kee lakkarraa fadhu waaqayyo waaqa hojiiti dhiin jedhi mee amantiidhaan dhageessettaati har'a waa malee numne mati yookaan naan ittiin lafaa kaasuuf si ergee yookaan immoo naan qabeessiin lafaa kaasuuf si erge. Namni tokko lafa jirtu socho'i ameen lafa jirtu socho'i amantiidhaan ameen haleluuyaa socho'i amantiidhaan waaqayyo hojiirra jira waa'ee koof jedhe maloo diinni koo qaaneera jedhaaniin seexanaa jedhamee natti nasaasin jedhaaniin naman taatu naan hin jedhi jedhaaniin naman taa jedhaaniin waaqayyo jedha waa'ee koof hojiirra jira jedha amanteetta wa'iif si fidi har'a keetti hin baatu wa'iif lufti har'a mana kana keetti hin baatu mana kana keetti baakee gattee malee hin baatu hiyyuma gattee malee hin baatu rakkina gattee malee hin baatu haleluuyaa fuutee hin baatu dhukkuba hiyyuma rakkina sirraa lafaannaa Yesuus. Namni tokko ijaa lafa jirte narraa lafa dheera jedhame. Ila obboleettiin sun ameen ixaan kee fuudhameera kan nama baay'ee kee simaanan jedhama leerraa taaskiin taloora diyaaboossa simaanan jedhe ishee dibata baattu kana harka keessa illee akka ol kaafadha ameen heelaa roota kimaa ixaan kee fuudhameera kan nama baay'ee kee ameen jedhe mene ilaali gara koo mucaan magaalli dibata baattu ameen Yesuus gooftaan har'a waan aan jechuu qabaa waaqayyo ittee dhufte waatu si jala gudunfameera waatu si jala karaa dhaabbateera waa'ee addaa dhufte qabdate lafan amma ba'aa sirraa galagalu jira. Obboloota kee bira dabartee tuuti kuttee baatu narki maal jennaan ixaa isheen kan nama baay'ee kee fuudhanaan jedhe waaqayyo dhimma itti jirtu tokkotu lafarra si jala harkifataadha qoramaan lafarra si jala harkifataadha mee fiigi kottu defiyaas ameen utuu obboleettii kana irraa hidhanii kamu hidhaan kee hiikama dhageessettaa ameen dhuftee beektaas dhufteen beektu nan beektu ol hin beeku garuu waan tokko jira Yesuus gooftaan dhimmati baay'ee irratti gooftaa kadhachaa jirtu dhimmati baay'ee irratti yaaddaa jirtu jira ameen dhugaama soba Yesuus gooftaan haleluuyaa harka viizaa wayii sii rukutu ameen Yesuus gooftaan harka dhimma kee kan namoota baay'ee kiyaa xumurameera siin jedhee maqaa waamee sitti mun argi mergol gaafadha namni tokko sagalee guddaan dubbadha kakuu jedhame Mejela kakujada. Kakun. Mejela kakujada. Kakun. Eewu tamane. Amen. Amen. Inna tamma maqaasa waamtenni gurra kee guute sun harka kee guutamma ammoo. Amen. Amma kakuutte maqaasa waamte mini. Hallelujah. Karaa kee irra waan namaa kaakkaa. Isa milkaa'insa kee qabe kaakkaa. Gara kee dhufa Yesuus harka kee guutaan jedhan. Nela je ke bale rosali afuro ke bas tok isa dama ten hey rala basando la bashikara de la mandela baradibos out እሳት በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስትደበለራ ልቀቅ ጎፍታ ኢየሱስ ሲያይፈቱ ተቀመቂ ልቀቅ አብጆ ሸራ ሙለተ ሸራ ከሮረ ሸራ
ልቀቅ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። አቱን ፈተሸኪ አተረት ወጀቴ ድግምት ረት ደገምቴ ኢን ዲገና ማድጉ ወራና ማር ኢቱን ሼፍ ከደዱ ወልዳና ኪያ ሰዲገና ማድጉ ወራና ሰዲገና ማድጉ ወራና እንገለ ማሩማን ከሳተ መገላ ካለ ከሳተ አሜን ጀቶ ተማሎ ማን ሰውያ ከደት ደገመ ዱዋ ከጋሩ ተገለተ ከብሉሃ ሻላ ባራታ ኪንዶላ ባራዳ ቦሰን ዳላ ባራዲ ቦታ ሄይ ዲጋ ኦለቻቴል መታመሚላ ተወለችስ ዲጋ ኢየሱስን መታመሚላ ተወለችስ ወለችስ ተገብ ሰላም ማይክ ወለችስ መታመሚላ ኢሳት ኦሊሰሎ ተፈራ ራንዳላ ባሶ ካንደላ ባላ ባላ ቦስ ሰቀበተራ ቢት ሰቀበተራ ቢት ሰቀበተራ ቢት ሰቀበተራ ቢት ሰቀበተራ ቢት ሰቀበተራ ቢት ጥንቆላን ገደመ ሰራ ሰቀበተራ ቢት ይገውልቻትን አዝማትን ኦጂናል ከነማ አገርቱ ዳረተ ሰከነጀቱ እኛ ቱሸ አበዲስ ያያቱ አበዲስ ያያቱ ሳት ቀብሰራ አበዲስ ያያቱ ሳት አይከምቱ ሰገለ ጉዳይ ነው ለመጫራን ሰሰደፋ ገዲሲ ደም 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 ከሳ መቃ ኢየሱስን ደም ከያ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ገድኒፍቱ እታሰይ አፋንሽበን እታሰይ አፋንሽበን እታሰይ ገድኒፍቱ ኒፍቱ ገድ ኒፍቱ ገድ እንደሙ እንደሙ አሰንጀት ዘይት ባቱ ገና በዳም በታ አብዳ ላርካ ከክ ያት ጉበት ትንጉበት ላኩሎ ትንጉበት እንደም ተመንደም ቱያ እንደም ተመንደም አሳይ አፋንሸበኒ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘመናዝሬቲል አሳይ ዳላ ባላ አሳይ አፋንሸበኒ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን እንደም ተመንደም ቱያ ናንዴማ ይገውልቻትን ሰገለ ጉዳይ ነው ለመጫራኒ ሰላማ ደምስ የሁለት ገደቡ ይገሳ ዋንጌሊ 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 ሂዳነ ማይካ ጆዱዋ ጫብሴ ብርመዱማ ባሳ መንገለሊሳት ኢዶራ ገልፋና ጋቸና አብዶዳ ኢትሎሌሞና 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 አነዋን ሲንጀዳ ለከገዝ ገበዱሜ ካነ ቦደ ብየ ከነ ጆሌ ወንጌላ ዳልቱ ሂልማን ወንጌላ ወረታደ ያሎ ታኪያ መቃ ኢየሱስ ተረመንተን ዳላ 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 ሚለረ ወልዳ ከነ ገጀተ ለፈነጀቱ እንድኑ ዳላ ከያተው መንደረ ደረ ሚለ ወልዳ ከነ ገጀተ ነጠክ ያጀቱ ከሐማለፋ ነው ወራበስ መነ ማከጅሩ አዱ ጀዌ መነ ማከጅሩ አዱ ቆሪቻን ገለጀተን አልከላታዬ አሜን ነጋሲ በተው አሜን ነጋሲ በተው ማልታ ደመሽ በአከልመት ወይም ለፈመን ነመረ ለፋን ሲማለ ለፋን ስለ ለፋን ስለ ማረዳ ሲኒን ማጥያ ዋና ራበን ዋን ስራበ ነራረንገለ ማርማና መርፌ ደደማን ትረ ማና መርፌ ማል ስልኩባ ማታ ሀና ልኩባ በቃ ከስማ ወንቲ ወጂ ጀዳኔ ከጃለ ጉሩ ማና ጩፋ ነራውርስ አሞላለሜ አሞንቱንጅሩ ከነ ቆፈምት ወንቲ ታይታይ መርማን ከቀጥ ጎደ ሲጎት ጅራ አሜን ደርቤ ወንቲ መርማን ከቀጥ ጎደ ሲጎት ሰኖ ጀር ከነማቲ ኦጀር ከነማሰነ በሻን ጎደ ስላልንገላ ሲዋቀ ሜማታ ከራ ሲላለም ዋንቶ ቆንጅሩ እንሶብድ ስለማይገቹ እንደነሱ በዳኑ በዱ ዱረ እንጀሌ ዋኑ በቱ አሞ ጃለ ምናን እናኛትሶ ምናን ሰኛት አሲዮል ተጋጀል አሞ ሞገደ ጋጀል አርገገዘ ጋዛ ላራዲያቦ ሳንደላ ባሺ ካላዲያታ አሜን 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 ወልቀጀሉ ለፈሳውንሳ አሜን አሜን
Amen. Namni midhaan nyaate tokko mana fincaanii dhaquu uumame malee balaqqama hedduumamne isa seexana sitti fide dalga kee gaafadhu. Amen amen. Wantoota tooratti deebisa waaqayyo. Annama tokko tokko taa'ee fagoo yaada maal ta'e dhaabatee fagoo yaada maaloo gooftaa Yesuus qalbiitti isin haa deebisu. Amantiin fayyina kana fudhaa. Eewuta manaa lafa jiru. Amanteettaa? Inni obboleettii kana hiikeessi haa hiiku ammas. Amma qoricha qabamni yookaan waan biraa mini lafa wanti dhaamuu qabu jiru natti ma waaqayyo. Amen amen. Hallelujah. Gooftaani amen amen. Nama tokko iyyuu baajjiin fide dhufee baajjiin fuudhee hin galu. Hin amantaa? Lafa kaadhuu gali. Waan dhokataame waa dhiita ganameessarraa kalee dhukkubbii dhiiga walichaatiin yerootti fincaannatti waan akka eeboo si waraanu sirraa lafaan dha'eera. Fayyaa namoonni lama kanatti fayyaa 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 dhiiga Yesuusin. Ayyaanni Waaqayyoo jira wayyaa nama dhabaa Yesuus gooftaa. Amen amen. Hallelujah. Boletti jira jir. Dhugaadha. Meeraa fadhu laala. Homtuun jiru. Fidi dibata kee maqaa Yesuusi. Moo'ichatti hin argadhu. Lammata afaan kee kun qoricha illee gibsin. Sammuu kee kana irratti hojiin harka diinaan hojjetin. Deemerra maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyo. Humni kadhataa. Na ilaalla. Bana afaan kee. Banameen abbitaan kee sodaatin. Galtee biddeen hin dabaddabdu. Uma siisi baas. Harka keessanatti qaba. Humni kadhataa obboleettii kanaaf zayitii kana duukaa mana isheetti yeroo galu mana keetti si duukaa haa galu. Humni kadhataa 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 si duukaa haa galu. Jilbeenfatanii jechuun qaldaa gara isiitti. Sirrii mini? Isa jilbeenfatee dhugaa ba'e miniati? Anuma. Anuma. Amma ammooti hojuma noolmaan isan hojjettay? Ara idda siyyuu birri baay'ee naa dabalan. Namni tuffata Waaqayyo immoo sooressan godhaatti miinaan jedhamas. Amen. Nama si bukkeeruun amen amen. Amen. Isa namni si ilaalu dhiisee jedhaaniin. Amen. Ilaalchi Waaqayyo jedhame Ilaalcha. lafaa si kaasaa jedhaa. Amen. Seenaa kee haaressadhaa. Amen. Nama si godha jedhaa. Amen. Uffee yaa Yesuus. Amen. Meeshaan gaafadha sagalee guddaa warra amantan bichaan uffee yaa Yesuus jedhame. Fayyaa Yesuus. Amanteettaa lafaa kaataarra. Maraachuma isaan dhaqanii amen amen. Amen. Of qabii lafuma dhatutti iddoo madatutti immoo waldaafaa jaarii. Hiyyeessa fa'aa gargaarii. Amen. Nama hiyyeessa fa'aa gargaari biddeen nyaachisi. Amen. Horii kee wangeela fa'aa hojjedhu. Amen. Dhattee dhuddeenaan manduutu. Waaqoo lafaa si kaasee dhageesseta. Namni silaa yeroo fooyyoftu. Amen. Sini kana yeroo fooyyoftu xalangaatiif. Rakkinuma gaggaawwannu qabee gooftaaf nu godhamanii dhageesseta. Baay'ee masoorama guddaa tokko dura kee raafin jedheman. Waggaama dhuftu ji'a ja'affaa kee nama si wallaala. Amen. Baay'ee masii bana burqaa eebbaa waaqayyo. Amen. Namni tokko iyyaa naa banama jedhame. Naa banama. Taa'i. Yesuus. Hingaye fixeera Yesuus gooftaadha. Isheen gadaadha jinnaa battee dhugaa baatu waan isheen jette dhageessanitti biyya laala qop paaspoortii fudhattee dhufte. Amma waa'ee sooramaa bichaa natti dhufnaan hin sooromtu nan jedha keen jiru waaqoo nan jedha natti dhufnaan. Paaspoortii baadhattee dhufte haala naa kaa'ittee naa kadhadhu jette. Eeggata dhugaa baatee dhageessanitti mini warra dhuftan haadha dhugaa. Ameen ameen kan geessitee naa qabadhu. Ameen. Hallelujah. Mee dibata lafa kan harka kee garaa kanatti naqadhuuti ittiin qabadda kee simaa nan jedhe dafi dafi. Naqi gad dura ofitti. Naani naqatan beektan jedhu nan dubbadhaan. Fudhattee dhufte haalaan baattee ankee haalamiin hojii waaqayyooti jedhe waaqa. Ameen ameen. Akkasumatti ankee haalamiitiin aan jedhanii gidduma sana immoo carraa wayii argadhee haalli wayii naa mijatee waa'ee alaan yaadnaan cufe deebisee waaqayyootti. Hin cufame erga gaafa cufameetiin banamnaan hojii waaqoon hojjechaa jira itti. Harka kee gaafadhu. Asitti waaqayyo filannoo sasirrii sasijoon jeessu mitiim. Safuma ceetaa jedhanii gamanatti biyyoon si nyaatu miti. Safuma hinduutaa jedhanii immoo ceetu miti. Waama dhugaa dhageessa har'a waa fudhattee baataa inni immoo furtuu jireenya kee ta'a. Mee iyya harka keessa lakka dhaafadhaa har'a furtuun fudhee ba'a jedhanii. Amantii keef amantii koo yoo ta'e malee waaqayyo sirriidha obboleessa. Waaqayyo sirriidha obboleetti. Si keessaa dhabamu aangoon dhukkubaaf iyyumaa.
gatii gali rakkina gadadoo gadda maqaa Yesuusiin ilillee fidame gooftaa fargalutti buusaati.